Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Irra deebi'uun ammallee assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Maashaa Allah, sheekota keenya baga jiraattan, baga jiraanne isiniin jecha. Nulleen imala irra jirra, du'aa'iin nama imala sallallahu alaihi wasallam. Isinilleen hedduun keessan imaltoota. Ammas namni mana kana keessa jiru hundi nuti warra wal jaalatu, namni wal jibbu nu keessa hin jiru. Du'aa'iin nama wal jaalatu illee hin qeebalamtu. Kanaaf obboleeyyan keenya tokko jira, barattoota keenya wajjin diin kaddamaa yeroo dheertuudhaaf jiraachaa jirra. Kheyrii hedduu dalagaa turan, dalagaatis jiran, dalaguufis karoora qaban, oomishtoota abdii biyyaa jaaman, qilleensa irratti toora waatsaappii kanaan garee ijaaranii warra diin barachaa wal barsiisaa jiru. Akkasumatti ulamaa'ota keenyaa fi du'aatota keenya, hattaa masjiida naannoo Amaaraatii dheengadda gubateef 50,000 gumaachanii jiran akka garee tanaatti jechuu. Kheyriilee fuulduraas tanuma akkanaa hedduu hojjechuuf karoora qaban. Isaan kanaaf du'aa'ii nuu gootan waan juu kajeellaa, akka fuula Rabbii dhaabbattanii fi isaan kanaaf waan barbaadan hunda yaadaa muraada akka Rabbiin guutuuf, khidmaa diin keessatti illee kana caalaa akka Rabbiin isaan jajjabeessuu fi ta hojjetanillee akka Rabbiin irraa qeebalu. Arraan tana isaan kun waliin beekan, qilleensarra walitti dhufanii waliin diin khaddamaa, nuus barsiisaa, nurraa barachaa, diinis waliin khaddamachaa jirra. Akka Rabbiin jannata keessatti illee waliin nu qabu du'aa'ii akka nuu gootan isinirra barbaanneeti. Sheekha keenyaa Sheekh Muhammad Sharaf du'aa'ii haa nuu godhanii, aamiin jalaa jenna. Khuxbaallee irraa dhiisanii du'aa'umaa godhanii. Bismillah eegalanii. Bismillah, jira kana Rabbi isaan haa milkeessu. Ummata diinii quuqamu, ka nama diinii quuqamu, ka masgiida Rabbiitii quuqamu, ka hidhamaa muslimaatii quuqamu, ka dhukkubsataa islaamaatii quuqamu. Rabbiin quuqaa isanii dhaabbatu Rabbi irraa buqqaasi. Yaa Rabbi milkeessi. Yaa Rabbi milkeessi. Akka isaan diin bira dhaabbatanii Rabbi isaan biraa dhaabbatu. Yaada muraada isaanii hunda Rabbi haa guutu. Waan kadhatan hunda Rabbi haa qeebalu. Ta karaan ture tamma gad deebitu Rabbi haa ta'u. Ummata gartee mallee muslimtoota hundaaf furmaata Rabbi sanaa godhu. Ummata addunyaan itti haajamtu ta waan gartee mallee irraa barbaadu hunda irraa harkattu Rabbi haa godhu. Nama gartee mallee diini furmaata ta'u Rabbi haa godhu. Akkasuma waan hafee gaashee Mahammadootu irraa gad xumura. Karaa isaatiin itti Bismillaahi, Rabbiin ijoollee teenya tana galmaan nu haa gahu. Galmaan Rabbi nu haa gahu. Mootummaa harka isaaniitiin Rabbi haa gahu. Waan isaan barbaadan hundaa itti haa gahu. Iimaana guddaa Rabbi itti haa galchu. Kitaaba Furqaan Rabbi haa qabachiisu. Iimaana guddaadhaan Rabbi Furqaan haa qabachiisu. Kitaaba Rabbi hifzii Rabbi haa goosisu. Kitaaba Rabbiitiin hukmii Rabbi haa goosisu. Daanyaa keenyallee haa hukmii diiniin godhu Rabbi haa godhu. Daanyaa keenyallee haa tooyidaan hukmii godhu Rabbi nu haa godhu. Akka nu godhutti bihaqqil Faatihaa. Rabbil izzati ammaa yasifuun. Isaan diin kaddaman, duniyaan isaan haa kaddamtu. Wallaahi, rahmaan isaa eega isaan ol qabe gad hin qabin, eega isaani kenne isaan irraa hin fudhatin. Rahmaan irraa haa jijjiiru, aboo rahmaan irraa haa jijjiiru. Eega isaan urgeeyse Rabbiin isaan gartee hin ajeeysin, eega isaan mi'eeyse isaan hin hadheeysin. Rahmaan eega isaan qaaleyse isaan hin rakishoomsin. Jabeenya isaatiin eega milkii diinii duniyaa Rabbi harkaa haa kaa'u. Bismillaahi, Rabbi harkaa haa kaa'u. Jabeenya isaatiin Rabbi harkaa haa kaa'u. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Qeeyroo teenya takkasi jirtu san Rabbi nuu haa milkeessu. Addunyaa akhiraa Rabbi haa milkeessu. Muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Hamtuu Rabbi irraa haa qabu. Kheyri walii haa qabuufi. Akkasi warra toohid nullee isaan san jala yaa'u Rabbi nu haa godhu. Warra waliin bilisummaa tokkummaa Oromootiin toohidaatiin akkasitti fiixa bahu Rabbi waliin nu haa godhu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ummata keenya Rabbi haa nassaru. Ummata keenya Rabbi haa nassaru. Diin Islaaminatti Rabbi nu haa tumsu. Ummata miidhame Rabbi nu haa tumsu. Nasrii diin Islaam Rabbi nu haa harkamchiisu. Nasrii diin Islaamaa Rabbi nu haa harkachiisu. Wallaahi, ummata keenya gartee diin keessa miidhame kana Rabbi miidhaa san gartee furmaata Rabbi nu haa fidu. Ammumatti Rabbi nu haa qeebalu. Tan jenne hundi Rabbi ammumatti nu haa qabalu. Ammumatti Rabbi nu haa qeebalu. Akkasitti duuba gartee warra miidhaa nama miidhe gartee kan hunda Rabbi irraa haa kafalu. Warra nama miidhe san hunda Rabbi irraa haa kafalu. Rabbi irra nu haa kafalu. Bismillah, isaa irra jabaadha, Rabbi irraa nu haa kafalu. Rabbi irraa nu haa kafalu. Wallaahi, akkuma gartee waliin heddummaannee amma jirru kanatti walumaa Rabbi nu haa dhiisu. Wali qabama keenya wali qaba kheyri Rabbi nu haa godhu. Gartee ammallee addaan baysa keenyallee addaan baysa kheyri Rabbi nu haa godhu. Akkasitti Rabbi asirra nu haa dawaamsu. Asirra Rabbi nu haa dawaamsu. Asirra Rabbi nu haa dawaamsu. Subhaana rabbika. Izzati ammaa yasifuun. Hayyee, obboleeyyan keenya, sheekota keenya Rabbi jazaa isaanii haa kafaluu. Gaara mul'ataa kana hedduu du'aayii jira. Muhaadaraa akka bara dabre asi goone bakka takkatti illee hin goone. Seenaa taatee waan hanga ammaatti barraa'ee taa'u jiru muhaadaraa boo'insaan eegallee boo'insaan xumurree galle as qofa goonee jirra. Du'aa'iillee yoo taate jaallan kiyya kun ni beekanii du'aa'ii akka asi goonuu bakka takkatti hin goonu. Du'aa'ii asi goonu zaahiraan agarree hedduu qeebalamtuudha. Ummanni asii ummata imaana qabu sodaa Rabbiillee akkasuma qabuudha. Kana caalaa Rabbiin akka dabaluuf Rabbii keenya kadhannaafi. Du'aa'iin isaanii ni qeebalamti jechuuf kajeellaa obboleeyyan keenya barbaada Rabbii keenyarra isaan du'aa'ii goosisuufi jirra. Akkasuma kana cinatti argamu kun Shee Ibsaa jedhamani. Shufeera keenya nama Rabbi jecha if qabee bakka hunda nuun deemaa jiru. Amma dura gaafa Arsii deeynullee yeroo lamafaa isaanumaatu nu geessuu ture. Noorii nurraa fudhachuun maletti Rabbi jecha if qabanii bakka muhaadaraatis nuun deemaa jiran. Isaanillee Rabbiin nuuf haa milkeessu. Rabbiin nama akkanaa du'aa'ii irraa qeebalaa isaanilleen du'aa'ii fedhan haa gabaabsan fedhan haa dheeressan haa godhani inshaallah. Bismillah. Uummata kana Rabbi haa milkeessu. Milkii duniyaa akhiraa Rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa milkeessu. Asumarratti hin dhaabaa. Bismillah. Uummata keenya kana aawoo ijoollee teenya tana Rabbi haa nassaru. Rabbi haa nassaru. Rabbi nu haa nassaru. Bismillah rahmaan rahiim gartee Rabbiin dandeettii isaatiin Rabbi nu haa nassaru. Yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Diinni duniyaa Rabbi isaan haa shallamu. Azaaba qabrii duraa Rabbi isaan haa baasu. Azaaba qabrii duraa Rabbi isaan haa baasu. Gaafiin akirii munkar duraa Rabbi isaan haa baasu. Azaaba qabrii duraa Rabbi isaan haa baasu. Aboo siraaxi irra akka hangaasutti Rabbi isaan haa baasu. Jannatul Firdoosii walitti haa baasu. Azaaba azaabunnaar azaabul jahiim azaaba torban Rabbiin dubbate hunda jala Rabbi isaan haa baasu. Wallahi fitinaa duniyaa akhiraa jala Rabbi isaan haa baasu. Fitinaa duniyaa akhiraa jala Rabbi isaan haa baasu. Duubatti duuba ummanni keenya kun Gabroottan Rabbii Rabbi nuu kadhaa jedhaniiti Rabbuma Khaaliqa nu waywaadhaa jedhanii waan iyyata gartee obboleessi keenya jaalatamaan Shee Anas Muhammad obboleeyyan kiyya kanaa Rabbi naa kadhaa jee gartee akkasitti iyyata ol kanne kana iyyata inni ol kanne kana gara keenya nutti adda barsee nulleen gama Rahmaanitti ol dabarsinee fi Rabbi nurraa haa qeebalu. Bismillaahi rahmaani rahiim Rabbi nurraa haa qeebalu. Jara keenya wallaahi billaahi Rabbi nurraa haa qeebalu. Maqaa isaatti magani Rabbi nurraa haa qeebalu. Rabbi nu haa qeebalu. Yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Yaada muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Beeka subhaan rabbika. Bismillah jara keenya kana karaa dheeraa kana deemaa dhufanii laffaatii dheertuu tana karaa aduu tana keessa deemaa dhufanii asitti muhaadiraa tana nu wajji geggeessan Rabbi haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Rabbi nu haa milkeessu. Gartee ganda keenya kanaas ganda qophii jabduu tana godhee akkanatti sheekha keenya kana qubsiisanis ganda kana barakaa Rabbi haa buusuuf. Rabbi barakaa haa buusuuf. Rabbi barakaa haa buusuuf. Hawwan keenyaa fi ummata keenya bal'aa kana hundaahuu Rabbiin gartee milkii haa kennuuf. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Warra gartee ol fuudhamee darajaa gararraa irratti gartee duniyaa fi akhiratti ol fuudhame Rabbi nu haa godhu. Alhamdulillaahi bihaqqi subhaana rabbika. Bismillaahi alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Duba rabbiin gartee jara kana gartee jara keenya keenya gartee fadhee duba ijoolleen tun akkatti gartee hedduu khayrii hojjetu jirti jee rabbi isaan haa milkeessu du'aa godhaa jee kana rabbi hunda dura rabbi haa milkeessu rabbi hunda dura rabbi haa milkeessu ganaallee gartee uummata gartee diin hunda dur bira dhaabbatee gartee diin kaddamu rabbi haa godhu rabbi warra diin bira dhaabbatee diin rabbi kaddamu rabbi haa godhu duuba sheeka keenyallee rabbiin gartee bulchaa addunyaadhaa rabbi nuuf haa godhu rabbi keenyaaf galannee haa ga'u duuba duraan gartee jannatumatti wal garra jennee akkasii yaannee rabbiin guttee duniyaa irratti guyyaadhaaf gartee jidduudhaan rabbi wal nu garsiise ammallee rabbi urmii nuuf haa dheereysu warra ganallee wal arku rabbi nu haa godhu duuba ijoollee inni gartee akka fadhee gartee kheyriidhaan gartee hedduu dhaabbatte jee gartee seenaa isaanii hime tana rabbiin gartee dalagaa kheyriidhaan rabbi haa kaa'u dalagaa gartee kasaaraa hin qabne rabbi haa dalagachiisu dalagaa kasaaraa hin qabne rabbi isaan haa dalagachiisu ta kasaaraa rabbi isaan irra haa qabu waan gartee haraam ta'e irraa rabbi isaan haa fageessu waan gara kheyriidhaa ta'e rabbi isaan haa dheereysu waan karaa kheyriidhaa ta'e rabbi isaan haa dhiyeessu akka rabbiin dhiyeessu subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wassalaamu. Nama Rabbiin fideef du'aa haa godhu du'aan kee balamtuudha. Dhaabbadhu godhee. Haa ijoollee tana eegisii rabbi feete rabbiin isii haa fedhu. Rabbi haa milkeessu. Qaceelloon rabbi haa milkeessu. Akkuma isiin feetuu rabbi haa ta'uuf. Akka ifii fedhuus haa ta'uuf. Sheeyanasuma akkanatti isaan saniin fedhallee rabbi haa fedhu. Rabbumaa inni namaa fedhaayii qabu. Akkasitti akka wanti takka isin harkini dalasaa keessatti itti ijaaratee. Akkasi gaalee isaatti kaatee Rabbiin karma ifiin fedhe nu haa deddeemmatu. Rabbi haa tiisu. Tikasaa kee Rabbi haa olku. Isin immoo warra irraas jiru kana hundaa'u Rabbi isin haa tiisu. Warruma gartee diinii yaadu hunda Rabbi haa tiisu. Mootummaa gartee amma irra dawaa qabu Rabbi nu haa godhu. Ha diinii dawaa hin qabne Rabbi nurra haa darbu. Kanuma diinii hadoodu qofa Rabbi nu haa godhu. Akkana assalaamu alaikum. Sheekota keenya dabarsinaa baarakallaahu fiim itti haa fufani. Bismillaahi khayri warra khayri jaalatan hundaa'u Rabbi haa milkeessu, warra diinii hadoodan hundaa'u Rabbi haa milkeessu, warra khayri jaalatan hundaa'u Rabbi haa milkeessu, khayrii duniyaa akhiraa hundaa'u Rabbi isaaniif haa kennu, hamtuu hundaa'u Rabbi isaanirraa haa qabu, azaaba jahannamirraa Rabbi isaan haa tiisu, jannatul firdawsi Rabbi isaaniif haa kennu, Rabbiin isaa jecha ummata islaamaa jaalatanii gumaachisan san hundaa'u Rabbiin sun isaan haa jaalatu, duniyaa akhiratti khayrii filatamtuu Rabbi isaaniif haa kennu. Subhaana rabbika. Rabbil izzati amma yasifuun. Barakallahu fiikum sheekota keenya Rabbi jazaa isin haa kafalu. Wannin isin dhaammadhu obboleeyyan keenya kun kan amma du'aa gootaniif kun beeytanii isaan kana hojii isaaniillee namni tokko nama beekuudhaaf yookaan nama tokko yaadatee jaalatee yeroo hunda du'aa godhuudhaaf isa beekuu qaba. Ijoolleen tun ijoollee kheyrii keessatti shoora olaanaa taphachaa turteedha. Osoo biyya namaa san jirru wal ijaarree diin irratti waa barsiisaa nurraa barachaa ifiifillee gara diiniin wal afeeranii halkanii guyyaa dadhabne ifanne osoo hin jenne diin kaddamaa yeroo isaanii kannanii humna isaanii kannanii beekumsa isaanii kannanii san qofatti hin gabaabbanne diinagdee isaaniitiin illee akkasumatti diin cinaa dhaabbachaa jiran. Anaa irra naa fi isin wal agarru kun gaafaan Naayiroobii irraa dhufu biyya tana dhufeetumaan ziyaaree deebi'aa jechuun hin dhufe malee asitti nafa jeen dhufne sababa asitti hafinsaa isaaniin naatee hin baana. Sababa qubsuma kiyyaa irratti shoorri isaan taphatan hangana hangas hin jaamu rabbummaa naa beeku. Akkasuma gaafa ustaaza keenya Ahmaddiin Jabal mana hidhaa irraa bahu makiinaan bitamuufi qabdi jennee naaf ishee Anwaar Naayiroobii teenyee murteessine. Waan san keessa nu cinaa dhaabbachuudhaan ijoolleen san yoo xiqqaate 800,000 ol Sheeh Jamaal Iyyee irra galchan. Sheeyni dheengadda nu himee ture. Akkasumatti sheeyni keenya Sheeh Anwaar dheengadda mana Naayiroobiitti hidhamanii turan. Isaan hidhaa irraa baasuudhaaf ijoolleen san maallaqa isiin buufte ni ajaa'ibdi. Akkasumatti masjiida Mooxaa kaarraan tanaa gubate kanaaf obboleeyyan keenya sabaanillee saba saba taanu amantii takka walii qabna. Al muslimu akhul muslimii jira. Bira dhaabbachuu qabna. Humni dhibbaa fi hanganni isaan yaa nuu ga'u. Yookaan humni dhibbi isaaniif baasii haa ta'u jedhanii yaadanii turan. Masjiidni naannoo Amaaraa gubatee afuri. Naannoo biraa keessatti 31. Eeguma bara haariyaa bara jijjiiramaa kennu kana jechuudha. Nu jijjiiramteen si'a. Masjiida 31 kana namni dubbachuu jiru hin jiru. Afuran saniif ammoo maallaqa miliyoona hedduu bu'u jira. 31n kun ammoo nama isa jaaruu hin qabu, nama isa dubbatu jiru illee hin qabu. Akka carraa ta'ee yoo 31 kana keessaa tokko ka gargaarsa barbaadu kaas ba'u taate adda qoonnee fi 50,000 silaa 150,000s ta'u 100,000s ta'u kasanii kan nu san masjiidota kana adda haa qoonnuu fi osoo dhibbaas kan numa jaalannu nis dandeenyu beekaa adda qoonnee fi 50 masjiida naannoo Amaaraa saniif ta'u inni 50,000 naannoo sanii dheengadda gumaachineef hin baana. Fuulduraas ijoolleen tun khayrii hojjechuu keessatti niyyaan isaanii guddoodha, hawwiin isaanii jabduudha. Amma qofa osoo hin taane yeroo biraallee akka du'aa'ii nuu gootaniif akka Rabbiin tokkummaa kan nuuf milkii addunyaa ta akhiraa akka Rabbiin isaan nuu milkeessu irra guddaa yaada isaanii akhiraa irra guddoo hojii isaanii khidmaa diin akka Rabbiin godhuuf du'aa'ii yeroo biraallee akka nuu gootaniif isin dhaammachuuf hangana keessa babee adeeroon kiyya du'aa'ii haa godhanii takka inshaa Allah ni xumura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waan ustaazni keenya ammatti rabbi nu haa fixu. Guddoo akka gaara mul'ataa ta mul'attu rabbi nu irraa haa galchuun. Eega nuu kadhaa jee kan kadhannu rabbi jazaa rabbi isaafis kafalee isaan saniifis rabbi haa kafalu. Addunyaa akhira rabbi haa milkeessu. Milkii kasaaraan qabne rabbi haa milkeessu. Kana kanuufi isa dhiyoo qilleensarraan osoo wal hin arkin zaahiraan wal nu barsiise kun isaani kheyrii irratti isa kan agarsiisee nullee haa dhageessisu. Isaanillee kheyrii garsiisee nullee haa dhageessisu. Takkallee irraa gataa fixuuf. Ta diinii fi ta duniyaatiis akkasitti rabbi gataa fixuuf, ta aakhiraatiis, ta addunyaatiis, ta samii gataa buutuuf, ta dachii ol haa baatuuf, ta dachii ol haa baatuuf, ulamaa'ii teenya rabbi urmii haa dheereysu. Waan ati kheyrii yaadde tana si duratti haajaan dhumtee irraa gad fixutti rabbi si haa galchuu fi akkasuma rabbi lizzati اللهم ammaa صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. Hayyee kanatti aansuudhaan obboleeyyan keenya sheekota keenya Rabbi jazaa haa kafaluuf oomishtoota abdii biyyaallee du'aa'ii sheekota keenyaa Rabbi haa qeebaluuf jenna. Kanatti aansuudhaan waan hawaasni keenya yookaan uummata keenyaaf fakkeenya guddaa tahu ijoollee teenya xixiqqishoo agartan tana wallaahi waan nama ajaa'ibsiisu laattan amma sheenas nagarsiisaattee na bira dhufte reefuu kattillee waa uffattee hin deemtu. Namni mataa isii kana laale dubruma dur tokko fakkaatti. Waan ajaa'iba waan isii keessa ciisu ijoolleen tun mee ni laaltanii. Yoo laaltan ijoollee xixiqqishoodha. Walaakin beekumsi isaan qaban yaa maashaa Allah. Ilmoo namni yoo barsiisatu ilmoo waan hin baranne hin qabdu yookaan waan hin faamne hin qabdu. Irra guddaa uummanni keenya ijoollee waan silaa barsiisuu qaban dhiisee waan biraatti afaan barsiisa. Abbaan kun ammoo ijoollee isaa waan gaariitti afaan barsiisee deebitee ijoolleen tun ta'isumaa qaraasiftu taatee argamte. Mee inshaa Allahu ta'ala waan garii isaanumarraa dhageenya abbaan isaanii haa dubbisu afaan isaanii isaanii beeka waan ta'eef. Mee nu qoraasisa abbaa. Attayyaatullaahi. Al-Islaam nu qoraasisi. Jalaa jenna naaf. Al-Islaamu. Walaa kullu. Walaa kullu. Watamiizu. Wattamyiizu. Warabaa waadati. Warafa'u ladasi. Waisaalatu najaasati. Waizaalatu najaasati. Watara hoorati. Wasatrul awrati. Watuwwati. Wadukhulul waqti. Wajjibaalu qiblati waan niyyati. Wastiqbaalul qiblati wan niyyati. Atis arkaana nu qoraasi. Ati arkaana salaataa nu qoraasi. Arkaanu salaati. Arkaanu salaati. 14. 14. وهي. وهي. القيام مع القدرة. القيام مع القدرة. وتكبيرة الإحرام. وتكبيرة الإحرام. وقراءة الفاتحة والركوع. وقراءة الفاتحة والركوع. والاعتدال والرفع منه. والرفع منه. والجلسة بين السجدتين. والجلسة بين السجدتين. والطمأنينة في جميع الأفعال. والطمأنينة في جميع الأفعال. والترتيب بين الأركان. والترتيب بين الأركان. والتشهد الأخير. والتشهد الأخير. والجلوس الجلوس له. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. والتسليمتان. والتسليمتان. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر والله gaa oomishtoota abdii biyyaati ijoolluma akkana rabbi naa kennuuf waan min jaa obboleessa wallahi ijoollee akkana rabbi naa kennuuf ijoollee akkana rabbi naa kennuuf sanuu waggaa kana nama hedduu wal fuusisuu jira beeytanii wal keessa laaqeetiin laan nama Harargeedha Arsii geessee kachii as gaffitee kana asii Jimma geessee asii kana wal keessa laaqu jira lafti Oromiyaa tun bal'oo miti teessuma adda nu siise malee ilmaan abbaa tokkooti mi wal keessa laaqamnee walirra yaanee wal laaluu qabna jeetiin Arsiidha dubra asittiin gurguru jira beekne. Achiis teessan tana silaaniin kannaa biteessan tun namaan lolti xiqqoo. Sheekha beeyta laal gandi sheekota janii miti re teessan tun aboo sheekha namaan jetti beeyta. Bakka tanaaf hin xiqqoo teessan tana oloofuu sodaadhe beeyte. Ganda balleessiti. Achi immoo ka xoofuu ittiin jiraan baana. Akkasii rabbiin ijoollee kana rabbi naa kennuuf. Rabbi ijoollee kana naa kennuuf. Wallaahi ijoollee diinii du'an isaan caaltu rabbi haa kennuuf. Ijoollee hanga isaan diinii yaadan caalaa diinii yaadu rabbi haa kennuuf. Warra wal fuudhan hunda ilmaan akkana rabbi haa kennuuf. Ilmaan ijoollee tanarra caalu rabbi haa kennuuf. Ilmaan Bukhaarii Muslim caalu rabbi haa kennuuf. Ilmaan ulamaa'in akkasii amma dura dachii irratti argaman rabbi haa kennuuf. Warra fuudhuu barbaadaniif jaarsa gaarii rabbi haa kennuuf. Akka Aliyyiitii mi Aliyyiirra gaarii rabbi haa kennuuf. Waa hundaan kan isaan qabatee isaan horatee isaan bulfatu diin rabbi haa kennuuf. Dhiira teenyaa jaartii diin rabbi haa kennuuf. Obboleessi kiyya Mudassir maal jettan? Akkin jee. Hayyee. Sii kanallee akka Sheekh Bakrii Saphaloo san rabbi si haa. Aamin aamin aamin. Ani Sheekh Bakrii Saphaloo tun. Hayyee. Anis hanganaan ijoollee san bira maddi dabarfadhu. Hoodoo dabarfadhu hayyee. Kottu kottu kos beeyna biratti. Du'aa illeen hoggaa mirqaana tanaa qeebala. Namni qalbii irraa akkana ifii seentee du'aa godhan tana. Tattiif dirqan hin taatu beeku du'aa. Ta ifii kana dhuftee seentu tanaa ta'a. Hoodoo Mudassir kiyya. Akkasitti assalaamu alaikum isin jaa. Anas keenya Anas Mahammadillee akka Sheekh Bakrii Saphaloo san rabbi nu haa godhu. Sheekh Bakrii Saphaloo suni gaafa duraa san aa'oo nama gartee rabbii kana tokkichoomsu lafarraa dhabeeti. Yoo rabbii kanaan dubbadha jee shayin kana gabbaraajuu gaafa san nama na gabbaraajuu lafa tanarra ciisa warri aa'oo jaamu. Akka ta'u dhabee ijoollee xixiqqishoo akkanaa tana bira dhaqee gojobbe nawwaaru jalaan si jalaan mitrik jeella. Taakkiyyeen rabbii tokkichaa lamiyyeen nabiyyii rabbiitii lamaan kaan haadhaa fi abbaa daabbaan addunyaa darrabbaan aakhira. Kuleeynaa dhaloota kulaan kul dalagaa isaa eega dhalatte waan dalaydu. Azaabaa taatu warra jannataa taatuus. Goojee qabriidha. Gojobbeen laadi. Nawwaaroo du'a. Na jalaan si jalaan mitiri jechuun awwaalcha jechuudha. Nama hoggaa awwaalan qab. Dawaa kara kanaan godheeti. Namni biraan beeku namni tokko hin beeku. Ijoollee gaaraa bira dhaqeeti quba kana lakkoofsisedha. Kaan irra mittirik jedhan akkam miila ol deeffata. Warri diin booda lafaa fudhataa jeeti. Akka Oromoon bal'atee hin jiru. Ansi nama neen namatin afaan kee qotoo dhagaa dhooyte. Hotteen godatti hos hin dhageenyee dhagaa duuba. Waraana gurbaa biifleetiin si calawii. Hanga gurbaan Oromoo biifleen baratee si dhufu alagaan sin harkinidha. Arraa isillee anas keenya ka Mahammadillee biiflee san rabbi nuu haa godhu. Heerri Oromoo 109. 9 ganda jira dhibbi gaara jira. Saylan ganda jiru sadi dalagu jira sadi daboolla jira sadi fannoo jira jechuudha. Sadeen fannoo jiru. Akka wayyaaneen dhiyoo nu tumte sanii mi beeka. Akkasitti tumuufii miti. Heeraaf fannoo jira kan naamusaati. Haadha ka abbaa ka soddaati. Isaan si belleeysanii bo'atisumaa itti belleeyseedha. Heera Oromooti boolla jira. Sadeen dalagu jiru. Ka jaartii dhugaati. Dalagu jira jechuudha. Yoo biyyatti gale beeki. Midhaami narraa gubi jetti. Tuu guboo haa gubatan gub bututtuu maree karaa kaa'e ilma maree boolla kaa'e jedhanii boolla gaaraa san jiran jechuudha. Arra warra boolla san keessaa fudhatee Anas Mahammad illee akka Sheekh Bakrii Saphaloo san Rabbi nu haa godhuun ja'a. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulamaa keenya hunda. Boo'alle boo'alle jettii beeytee ijoolleen. Boo'alle boo'alle jettii beeytee. Booleen sun Finfinnee keessa an dhaqeellee hin beeku. Isin ni beeytaniimi dirree boolee sanii. Boo waliin jenna boo achitti harka wal fuudhuu teenya. Eh? Eh Finfinlaan boo waliin jenna boo. Eh? Guuguu hallaggaa. Hallaggaan bariite ijoolleen mukaan oriite. Bakka jirtuu dura gali. Ka dura dhufee farda collee fudhata. Ka booda dhufee maarree xannee fudhata. Barii heejiin naanaa bakka jirtu dura galii sanii beeyte. Guuguu hallaggaa. Hallaggaan bariitee sun. Wallaggaa san irraa qabsoon kaate jechuudha. Durumaanuu eessa geenye warra akkoo goloo geenye. Eessa geenye warra akkoo goloo geenye. Ammallee hin geenye deemuma deemu. Eessa geenye warra akkoo goloo geenye. Warri akkoo goloo sun gullallee jedhanii Finfinnee keessa jirti ona akkoo golooti. Qubsuma dhiyoo Wallagga dhayxe san. Kachii gayyaa'us gullallee bulu malee kuta. Ka asii ol yaa'us ichi bulu malee kuta. Ona akkoo teenyaati jechuu Finfinneen. Ona akkoo golooti. Akkasi warra boolee keessattis wal harku rabbi nu haa godhu. Warra heerri Oromoo ganaadha jarri kuni. Akkam jedhan? Adarwanee galgala galgalaan eessuma kutte mana battuu la wayifattani. Adarwanee galgala galgalaan eessuma kutte mana battuu laa kutte battuulee eessa jirti oka jabbii fiduu kutte fidu fiduun na fidattee jaartiin diimtuun na fudhattee illikkottiin na galattee illikkoo warra sanii adurree takka qaba saniin heera baha warri heeraa godaane cabbalaqoo qubatee cubbu qindaa kan jee falamaa naanan jee haadha magaala qayyaa dhungatanii dhungata heerri qabe adal waraanni qabe arusii boonni qabe soogidda lapheena dhawa Hit gaayyaa hit godhu. Hit gaalla amaarri nuun jee qabi gaa. Akkasitti warra fardaan duuluutu jira. Warra gaangee ija kuuluutu jira. Warra jechii jala duuruutu jira. Dirree xiqqoo ganda gamaa nam 39 keessa jira. Habaleen cabxe jettaa qawween facaate jettaa duratti hin taane jettaa taate kunoo taate kunoo. Heera saniin gali jechuudha beek heera dhibba gaarii jiru saniin. Dirreen xiqqoon ganda gamaa Fuulli Anas Mahammad manaa ganda gamaati. Ilkeen nam 30 arraba 31 tana hidhii takka 32 takkatti 33 kanatti 39 jechuudha. Namuu nama akka keetiiti meeshaa tirfii siin alan qabu tokkummaa kee jabeeffadhu diina kee ofirraa dhayii jechuudha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anas keenya rabbi urmii nuu haa dheereysu. Jazakallahu khairan Mudassir kiyya. Barakallahu fiikum. Hayyee, insha Allahu ta'ala, sagantaa teenya asumaan xumurraa. Maal jettan? Kottaa, sheekota keenya. Du'aayii oomishtoota abdii biyyaa tokkoof waan du'aayii nu gootaniif, ijoolleen teenya tun kaadimtoota diini. Ayyee, sheeka keenya, sheekota magaalaan tun qabduudha, warra lafa tanarraa hawwaatu. Insha Allahu ta'ala, isaa wajjin oggota akka turtii gootan du'aa irraa fudhanna. Sheekota na harkaa hin qabne, warra khushu'aa fi akkasuma ri'aa fi sumaa irraa walaba ta'ee jiruutu bakka kanatti hedduu argama. Tanaaf du'aa nuus kajeellaa Rabbi irraa obboleeyyan keenyaaf isaan gooyisaa jirra. Sheekota keenya, ijoolleen teenya warra qabeenyaa fi lubbuu yeroodhaan waa hundaanuu diin isaanii kaddamaa jiranidha. Qabeenya baasanii masjiidota as keessaa gubatan biraas warra dhaabbachaa jirudha. Akka Rabbiin addunyaa akhiratti isaan bira dhaabbatuu fi akkasuma khidmaa diin keessa kana caalaa akka Rabbiin isaan jajjabeessu. Ijoolleen tun gama jirti. Walilleen beektu, qilleensumarraa walii qabamtee nuti barsiisaa jirra. Nuus hin beekan, isaanis wal hin beekan, garuu laa ilaaha illallaa jidduu teenya jira. Kanumaan wal amannee diin wajjin yeroo dheertuuf kaddamaa waa hedduu wajjin hojjechaa jirra. Rabbiin akka nasrii irratti illee waliin nu qabu, jannatatti illee akka waliin nu qabu, hamtuu illee akka irraa qabu, khidmaa diin illee akka kana caalaa laaffisuuf nu godhaa. Ijoollee barattootaa tanaaf, oomishtoota abdii biyyaa, walumaa galattu oomishtoota abdii biyyaa Rabbi nu haa guddisu. Oomishtoota abdii biyyaa Rabbi nu haa guddisu. Mayra guddatee bakka ga'u Rabbi haa godhu. Mayra guddatee bakka ga'u Rabbi haa godhu. Michii balaa Rabbi irraa haa qabu. Michii balaa Rabbi irraa haa qabu. Waan hamilee isaanii doomsu Rabbi irraa haa qabu. Waan hamilee isaanii doomsu Rabbi irraa haa qabu. Mayra abdii boruu Rabbi haa godhu. Mayra abdii boruu Rabbi haa godhu. Mayra abdii biyyaa Rabbi haa godhu. Oomishtoota diin Rabbi isaan haa godhu. Warra diin Islaamaa dagaagsu Rabbi haa godhu. Warra diin Islaamaa dagaagsu Rabbi nu haa godhu. Diini duniyaa Rabbi isaan haa guddisu. Yaada muraasa isaanii Rabbi haa guutu. Yaada muraasa isaanii Rabbi haa guutu. Hamilee isaanii fuuldura Rabbi haa oofu. Hamilee isaanii fuuldura Rabbi haa oofu. Gufuu gufaata Rabbi irraa haa qabu. Gufuu gufaata Rabbi irraa haa qabu. Ija hamtuu budaa Rabbi irraa haa qabu. Ija hamtuu budaa Rabbi irraa haa qabu. Waan harkaan tole ta dhageettiin tole Rabbi irraa haa qabu. Waan harkaan tole ta dhageettiin tole Rabbi irraa haa qabu. Gammachuu malee gadda Rabbi irraa haa qabu. Gammachuu malee gadda Rabbi irraa haa qabu. Gammachuu malee gadda Rabbi irraa haa qabu. Umrii isaanii keessa barakaa Rabbi haa godhuuf. Ilmii isaanii keessa barakaa Rabbi haa godhuuf. Barumsa isaanii ka idilee, ka diin hunda keessa barakaa Rabbi haa godhuuf. Barnoota diinii fi barnoota ammayyaa hunda keessa barakaa Rabbi haa godhuuf. Umrii isaanii keessa barakaa Rabbi haa godhuuf. Tan nu beeynee dubbannee fi tan nuti beeynee hin dubbatinis Rabbi qalama isaa keessa Rabbi haa dabarsuuf. Milkii nu beeynee jenneenii fi tan nuti beeynee hin jiin tanu duraa hafte isa duraan haftu Rabbitti haa guutuuf. Aboo, tanu dura hafte illee Rabbitti haa guutuuf. Inni duraan hafne sun isa duraan haftu Rabbitti haa guutuuf. Beekumsa isaatiin Rabbitti haa guutuuf. Hamtuu Rabbi isaanirraa haa qabu. Waan isaaniin tolate duniyaa fi akhiraa Rabbi irraa haa qabu. Tan nu beeynee irraan kadhatan illee inni Rabbi irraa haa qabu. Ni beekaa, beekumsa isaatiin gartee diinii fi duniyaa Rabbi isaan haa guddisu. Diinii duniyaa Rabbi isaan haa guddisu. Yaadaa fi muraasa isaanii Rabbi haa guutuuf. Bakka isaan yaadin oliin Rabbi haa ta'uuf. Bakka isaan yaadanii oliin Rabbi haa ta'uuf. Akkasi obboleessa keenya kana kaashee anas keenya kanaas kanama as jiruu fi kanama halaala jiru waliin nu hidhe, umrii isaa umrii barakaa qabdu Rabbi haa godhuuf. Hanqa namni mu'uminaa jiraachuudhaan tolu Rabbi haa tursiisu. Hanqa namni mu'uminaa jiraachuudhaan bareedu Rabbi haa tursiisu. Hanqa umriin mu'umintootaa bareedu Rabbi haa tursiisu. Umrii isaa keessa barakaa Rabbi nu haa godhu. Ilmii isaa keessa barakaa Rabbi nu haa godhu. Alaamana isaa keessa barakaa Rabbi nu haa godhu. Imaana isaa keessa barakaa Rabbi nu haa godhu. Imaanaan qoma isaa Rabbi haa bal'isu. Imaanaan qoma isaa Rabbi haa bal'isu. Haadha warra isaa iman akka Khadiijaatiin Rabbi haa shallamu. Haadha warra isaa iman akka Khadiijaatiin Rabbi haa shallamu. Oolaada akka Abdallah ibn Abbaas Rabbi haa kennuuf. Oolaada akka Abdallah ibn Abbaas Rabbi haa tarreessuuf. Takkaami lamaami Rabbi haa tarreessuuf. Ka argamee fi ka ganaallee ilmaan diin Rabbi haa kennuuf. Ilmaan diiniin mul'atu Rabbi haa kennuuf. Ilmaan diiniin guddatu Rabbi haa kennuuf. Ilmaan diiniin dubbatu Rabbi haa kennuuf. Ilmaan addunyaan caqaftu Rabbi haa kennuuf. Ilma abbaa dabru Rabbi haa kennuuf. Oolaada abbaa dabru Rabbi haa kennuuf. Subhaana rabbika عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا. أم علينا وعلى عباد الله الصالحين. جزاك الله خيرا خير الجزاء. وإياكم، ربي جزاء سنة قبل الشيخ خيرنا إن شاء الله. بارك الله نجا فيا الجبا. Mirqaanaa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Nagaa. Alhamdulillah. Baga Rabbi wal nu garsiise. Alhamdulillah. Hayyee daawwattoota keenyaa, hordoftoota keenyaa kan toora kanaan nu daawwachaa jirtan hunda keessanuu Rabbiin kadhaa sheekota keenyaa isiniif haa qeebalu isiniin jecha. Inshaa Allahu ta'ala balloo diinii duniyaa Rabbii waliin nu haa deebisu nuus imalarra jirra. Iddoon amma itti arkamnu tun gaara mul'ataa magaalaa Guraawaa irraa xiqqoo gad siinee magaalaa dhiiraatti arkamna. Magaalaa tana magaalaa dhiiraa jeniini waa malee magaalaa dhiiraa hin jenneeni. Sheekota akkanaa kanaa keessa jira. Duriis namootuma akkasii yeroo biraa kan jiraatu bakka jirtanitti milkaawaa horaa nuu bulaa isiniin jechaa wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh ilaa liqaa'in aakhir. Yooy naguma amaan isaati magaalaa dhiiraatiin jira.